Maatii onnoo si godhe malee qixxaa mishingaa si keessa waan hin buuneef shintibeetiin hotel Itoophiyaa bar waan bishaan hin qabneef qubaan of keessaa xarayda bar. Si galee waan amma si birqii kana ani erga biyyaa bahe waggaa 21 nama shintibeetii bishaan hin qabnetti hinaafu naaf birqiidha. Shintibeetii siif haarawaa tana nuti gaafa humna qabnu keessatti jaartii namaa taaftaaf godhaa turre si galee gizee jaarsi mana namaa qama'uu deemnu gaafa ijoollee si galee miti qillee taam eegaatti gadi buute sitti himaa ani balaan naa sargiidhaa isiniin jedheera eegaatti gad buute sitti himaa shintibeetii amma siif birqii ta'ee arrabaan arraabdu kana nuti gaafa ijoollee mana namaa asiira binnee dhayneet mana warra jaartii qabu asiira binnee dhayne gizee abbaan manaa waa bituu gabbaye dhaabatatti jaartii namaa shintibeetii akkasii keessa kiisingii godhaa turre na aldiinak wasak. Maal taate? Amma ani እኮ ነዲበ እኮ ይገርመኛል እኮ እኔ እንደዚህ አይነት ጥሩ አይደለም። ተውት ሼካ tokko isa lammaffaa aslii irraa maal baratanii jetta yeroo baay'ee ilaka waan narraa baratan sitti himaadha matoo bamatoo narraa waan baratan waan ati mataan kee narraa baratte ani takkaa barsiisadha hin jenne takkaa baradhe hin jenne garuu ati sunnaa kiyya hordofaa jirta daawwaa himaa turte nama qaraasisaa turte arraba narraa baratte nama arrabsaa jirta na arrabsaa jirta narraa baratte moo hin baranne sifa sheekummaa gad dhiifte moo gad hin dhiifne 100% nama 3000 irratti kalee ragaa ofi baate aslii irraa maal baratanii jette arraba narraa baratte amma namni hundi yoo adabaaf sheeka siin jedhe malee ija sheeka laaluun sin laalu sheeyni nama arrabsu allaqee daqqaqee tasaa daabii taate jechuu amma sheekummaa keessaa as baate inda maanninyaam si galee jookar Oromoo bakka daalachaa buute bakka kenna buute itti fuftaa jechuu ati amma kana beessa kana booda arrabsoodha hojiin ati beeysu. Asli irraa maal baratan jechi jettee fi kun haatu alhamdulillahi arraba narraa baratte rakkoon adda baate. Tokko lammata mootu lammata bakka amma ati geesse kanaaf ka'umsi kee ana si galee miti jaalatta jibbita dhugaa Oromoon dhugaa awwaaluun tokkoffa እኔ አስረግጬ የምነግርህ ሲገለምቲ ወላሂ ቢላሂ ተላሂ ሁቴላ ከነ ደረጃ አመ ጅርቱ ከነ ገኡፍ ሰበብኒ kee anaa jechuu galata rabbiin sii oole ofirratti hin wallaaleen na jibbuu dandeetta dhiisuu dandeetta ati yoo feete sii miti zariin kee guutuun na haa jibbu ayyoo rabbi na hin jibbin namni na jibbee waan godhu bakka kana gayuuf osoo an ufitti si qabuu baadhe isaayyuu bar abbaan kee ana bar ati abbaa irraa dhalatte du'aa abbaa keetii nama kaleessa eegaan guddisee bakkaan si ga'e dhaga'e bar namni du'aa abbaa ufii kaleessa bilbilaan dhaga'ee booyu indeet kan eegaa yaa waraal habiibii hoteela akka ati keessa jiraattuu kana naan as guyyaa 10f si hambaa guyyaa 10f keessa ciiftu boru keessaa baatu kana yoo mumkin ani ka akkanaa kana yoo qabaadhe hoo osoo qabaadhe hoo kira ilaalama birrii kafalee halkan takkaa lama buluu miti yoo qabaadhe hoo mumkin yoo qabaadhe hoo amma gizee akkana laaltu sheekaa kiyya sheekaa waan hunda naasoof nufi malee mumkin yoo qabaadhe hoo shintibeetii amma ati nagarsiiftu kana ani yoo qabaadhe hoodha akka dhuunfatti yoo qabaadhe hoo mumkin jettee shakkitee beeytaa shakkitee beeytaa ታውቃለህ ይሄንን አልጠረጠርክማ kana በጣም waan baay'eellee jechuun barbaadu jedha ani waan baay'eellee hin barbaadu jechuun barbaadu sheeka kenna gizee waa jettan hin kakatinaa hin kakatinaa nama diin rabbii beeku hin kakatinaa hin kakatinaa hin kakatinaa ana namni deebii naa deebisu natti tola na arraba namni deebii naa deebisu በጣም ነው የሚመቸኝ isinii galee በጣም ይመቸኛል deebii naa deebisuun natti tola sheeka sheeka roobee natti tola garuu mee suuraa kiyya qabadhuutiniin suura makiyya kabara beelaa sanii qabadhu suuraa silkii keessa buufadhu Keeka amma hoteela jirtu kana dhaqi shintibeetii keessatti maal daawwitii keessatti ilaali ka'i suuraa kiyya ka bara sanii ilaali. Ati koo jaarraa 21ffaa keessa anaa bara sabaa sabaatti fakkaata. Wallaahi akkas bara. Jaarraa 21ffaa keessa teettee iskaalaay hotel iskaalaayit hotel teettee anaa bara sabaa sabaatti fakkaata bara. Anaa waggaa 30 har'aa duraa fakkaata jechuudha. Maal taatan sheeka? Maal taatan? Bismillaahi nama waggaa 150 ibidda keessatti gubattanii gubattanii Israa'el mataa keessa gattume dachii torban jala dabarsee haddii isinirraa buuseetiin hin bahe fakkaatan asii obboleessi keelle. Maal ijoolleen waan nyaattu? Lana garuu eessaa nyaattan? ሲጀመር እኮ አራዳ አልነበርክም አንተ፣ ቀስቴ ነበርክ እኮ ቁብለሜ ነበር። ምን ነው አንተ ሼክ nuti nama sheekati ምናምን jenneeti malee አልነበርክም። Hin beeku nama waan akkana arraba beeka malee hanni haraama. Qastee turte barate. Wallaahi wallaahi qastee turte sheeka. Maa nama guddaa of goota ko. Aslillaa maal baratan? Qublamee turte bar. አይደለም እርድና ነው። ምስኪነ quba lamaan seenu እርድና ነው። አልነበርክም? Roobe akkababii kanatti maafiyaan qasteen beekamaan sin turre minno. Namni gizee ilaalaa si argu akkatti kiisii qabatee deema bar. አይደለም እንዴ? Kun soba soba kun ቀስተው የድሮ ቀስተው የአምና ሼኪው የዘንድሮ ፋርሴ ቡላው አልነበርክም እንዴ? አልነበርክም? Soba qasteen turre ati. Hin turre sheeka. Qastee turte moo hin turre? Hin turre? Darasummaa dura qasteen turre? Hin turre? Quraana qabeen turre ati. አልነበርክም? Evidence ላምጣ ወይስ ታምናለህ? Akkuma hoteelichi amante san rabbi na haa dhiisu bara jaahilummaa qastee ture jettee uftee akkuma hoteela nu amante nama na gorse jettee amante sanitti amantamoo ragaa sitti fida. Allaqe. Dhiisi arraba konkaa maali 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 dhiisi dhiisi. Turte moo hin turre? Tanuma turte moo hin turre? Quba lamaan takiisa seenan tana turte moo hin turre? Osoo hin qara'in dura. Naa badu. Isaayyuu bar maaltu garaana nyaate beektaa sheekaa kiyya. Ani dubbii keessan keessa maaltu garaana nyaate beektanii? Maaltu garaana nyaate beektanii sheeka? Maaltu garaana nyaate beektanii dubbii keessan keessa? Innillee diina qabaa, anillee diina qabaa, dhiiseeraa jettanii dubbii viidiyoo ciccite kun irriba isin dhoogge uf qaqqabuu dadhabdanii malsimitti kennitan. Malsiin deebisuu assaayimentii itti kenne jettanii jechuun viidiyoo meeqa waraabdanii viidiyoo meeqa isin garaa isin ga'uu dide. Ante tara akka keetii kanaa miti yani abbaan fedhe yoo irra dhaabe dubbiin kiyya nama nyaata dirqama funya uritti deebii naa deebisa. Who are you? Who are you? Ati dhuguma jagnaa turte osoo deebii naa deebisuu baatte. Ani baay'ee illee si arrabsuu hin barbaadu garuu በጣም አይ qilleetaamni akka teetii tanaa miti ta guyyaa shaniif guyyaa jaha fi ummata arrabsi jedhanii algaa irraa kafalan tanaa miti abibiin abbaan fedhe deebii deebisa. Abiyyi Ahmad gadi bahee maglacaa kenna. Maglacaa abbaa fedhe kabbaadii abbaa fedhe jedhee maal si'as saxxaallu digirii qaba kanarratti. Abbaa fedhe nan beeytu rakkoon kee kaleessa rakkattee waan ittiin fuutu dhabdee miidiyaarra dhufte. አለመታወቅ ነው ይሄን ሁሉ የሚያስለፋክ። Dogoggora asli namni deebiin deebisuun dogoggora hin dogoggora. Namni awwalitti bu'eeni deebiinaan deebisiin tokko hin jiru. Idmee likkii booyatuma jiraatta. Anaan wal qabnaan hordoftoota kee hin dhaga'u, warra si deeggaru hin dhaga'u, akka sabaatitti Oromoon guutuu yoo sirra ture sin dhaga'u, sirra godhe sin dhaga'u. Hin dhaga'u. Hin dhaga'u. Ani መስማዬ ጥጥ ነው። ከያዝኩት ያዝኩት ነው። ትገረፋለህ። Umatakka nama koomentii achi zor jedheen dubbifne Uf duuba waan ofii jedhu san malee koomentii fi maalii fi girrisaa fi maalii fi maal maal baalaansii kana laalu. Haga hiddi hudduu tee keessan haga hudduu jaartii teetitti bahee si dhukkubutti si garafaan si galee.